Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota hawaasa keenya, ustaazotaa fi barattoota markazoota adda addaa, akkasuma markazoota Nuurul Yaqiinis dabalatee, arraan tana aappii addaa tokko isinii qabadhee jira, inshaallah. Sanis maali jennaan, itti fayyadama teekinooloojiidha. Zoom akkamitti itti fayyadamna, akkamitti ruumii bananna, akkamitti laayivii goona warra ji'u, ustaazota hedduutu online kana zoomii kanaan barsiisa. Live godhuu akkaataa itti godhan wallaalee hedduu taa'u jiruutu jira. Saniin isin agarsiisuu barbaada. Sanis maali jennaan, akkanatti gad dhuftan. Dura aappii kana buufachuudhaaf, aappiin kun Play Store irraan argama. Zoom Chrome dha. Play Store irraan argattan. Chrome keessaa warri Chrome, Google Chrome keessaan godhus ni jira. Garuu aappii kana qabaachuutu irra wayyaadha. Chrome keessa memmeerattee achi keessatti yeroo gubuurra, asiin buuf yoonni fi aappii kana qabaatte irra wayyaadha. Mee gabaabdumatti aappii kanaan akkaataa itti fayyadamtan, aappii kanaas Chrome keessa leexanii bikittoo Chrome jiru kana laal asirra gunii fi dhuftan bakkitoo kanarra, bakkitoo search jiru kanarratti maal gootanii, app ka gunii fi gootee kunoo kanaal app aappure kajoo kana kanarra tuqxa. Aappii kana irra gadhootee buufatta, download godhattan jechuudha. Aappii kana keessa dheexeeti Zoom jettee barreessita. Gaafa barreessitu immoo Zoom gosa lama sii fida, kanaa sii fida, kaanis sii fida, gosa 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 laal. Kunii fi kun garaagarummaa qaba, adda baafadhaa lala. Akkas inshaallah Zoom Chrome hojjaa kuni achirratti Zoom Chrome hojii kana buufattan. Achi booda maal gootan? Zoom kana keessa dhuftan, waa isin gaafata, process gaafata, sign in jettaani. Sign in irratti gaafatu immoo asitti meera paaswoordii barreessi jaa. Asiin yoon si si fudhate, si fudhate, yoo si fudhachuu dide Google irra gabbuuta. Okay. Google irratti guni fi gabbuute, fakkeenyaaf imeela keenya irratti hin dhabe, maal, markaza Nurul Yaqiin irratti hin gadhawa. Achi booda dhufe amma Zoom keenya irratti gadhahee ruumii banuudhaaf duraan waan itti seenaa jiruuf IDn kun asumarra jira. Kallattumaan join ja'ani. Achi booda maal si gaafata? Sagalee armaayyoonii fi sagalee banattee, maayikii banattee ni dubbadha kayattu taate, sagaleen xiqqoodha baay'eedha. Akka koompitaraati kun sagaleen isaa baay'ee ni xiqqaata. Asiin banachuus ni dandeessa, garuu bakki too more jettu kanarratti tuqxeeti asirra dhufta. Breakout maal jedhati hin beeku, Ingiliffaan qaraanini kanarra tuqxa. Ichi booda biqittoo kanarratti lakkoofsa godhachuu barbaadu, ruumii lakkoofsa 20 godhachuu feetos, 12 godhachuu feetos, akkana tuqxeeti asi gabbuuta, kajalaa kanarra gabbuuta. Yoo inni fa gubbaatirra goote namni siin seenu, kajalaatirra gabbuuta. Achi booda create kajoo kanarra tuqxa. Achi booda ammas bakkittoo kana tuqxa. Achi booda akkanatti as harkifteeti, iskiriina mobaayila keetii kana qubaan akkanatti as harkifteeti, X kanarra tuqxee fira kaafta jechuudha. Ruumiin banamtee jirti amma. Haya, live yoo akkamittiin godhaa yoo niif kayyattu taate, live godhuun qallaali. Live isaan goota, bakkittoo more jiru kana tuqxa. Live on Facebook kajaa. Live on YouTube jaa. Ati kamiin godhuu barbaadde? Kanis ammaas Facebookni tokko ta'anii Zoomiin takka takka live on Facebookii malee YouTube an fidu. Sanis Chrome keessaan dhayxee sirreeffachuu dandeessa. Websaayitii irra dhayxee achiin sirreeffatta. Waan kallattiilee irratti live godhuu barbaaddu. Hamma fakkeenyaaf Facebook ani godhe waan hin jee asirratti hin tuqa. Asirratti guunii fi tuqxe imeelaa fi paaswoordii as si gaafata. Ka Facebook ittiin banattee jirtu jechuudha. San itti guuttattee achii booda process dheeraadha qaba. Guuttattee keessaa bu'uu dandeessaa jechuudha. Live godhuu ni dandeessaa jechuudha. Kanaaf hordoftoota keenya, inshaallah barumsa irraa asumarratti dhaaba. Irraa hubattan jeetii yaada. Rabbi isin haa laaffisu, warra irraa fayyadamu Rabbi isin haa taasisu. Jabaadhaa, irraa hubadhaan isin jaa. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.